ummata koo keessatti wanni afur kan jaahiliyaati ummata koo keessaa hin baduu jedhan. Otuma balaaleffatanuu garuu hin xiqqaata malee hin badu jedhamee kan himame jira. Tokko maali? Sabaan wal dorgomuu. Balaaleffatamaadha garuu hawaasa keessatti badee hin badu. Nutu caalaa jedhanii of mul'isuudha yaalii gochuu. Lammaffaa maqaa hin taane walitti baasuu. Maqaa tokko hin jaallanne saba guutuu miti nama tokkollee maqaan hin barbaanneen waamuun islaamummaa keessatti dhowwameera. Ghiibaa keessa seena. Tokkotu maal jedhe wannan waamu kun yoo nama sanarra jiraate yoo jedhe gaafannaan otuma namicha sanarra jiraate maqaa namichi hin jaallanneen waan namichi hin jaallanneen waamuuni dhowwaadha. Ghiibaa keessa seena. Yoommoo hin jiraanne buhtaana waanuma hin jiraanne uumte yoo jiraate namichi yoo hin jaallanne inni dhowwamaadha. Otuu hin jiraatin immoo yoo itti waamte inni immoo dhara uumanii itti maqaa namaa balleessanu. Kun lammanuu dhowwamaadha. Gara biraatiin immoo haala adda addaa keessatti nutu caalaa waan jedhamu nama keessa seenee jira. Akkamitti caaltu jedhame yoo gaafatame nu warra jagnaa warra seenaa qabu warra akkana taane bareeda seenaa qabaachuun gaariidha. Jagna qabaachuunis gaariidha. Garuu akkamitti caaltanii rabbiin birattoo kan caalu nama rabbiin taqwaa qabu nama rabbiin sodaatu jedhamara. Nu rabbiin biratti miti nama biratti caallaa jedhame. Kan rabbiin maa keenyarra nu nama biratti caallaa jedha. Amma nama birattis akka dhuunfaatti caali malee namni tokko fakkeenyaaf jagna jennee kan himannu yookiin kaafira ta'uu danda'a. Yookiin nama jahannama seene ta'uu danda'a. Saba keenya jennee garee keenya jennee jala seennee kan deemaarru yookiin nama zinaa dalagu ta'uu danda'a. Garuu waan tokkoon saba kanaa walii ta'uu danda'a. Yookaan immoo namumti salaatan salaanne namni rabbii wallale tokko saba isaa keessatti nama seenaa dalagaalee nu akkanaa jedhee ittiin boonuu barbaada. Ati waan ofii wajjattetti boonii dandeenyaan. Maaliif rabbiin biratti sabaan wanni jannata seenamu hin jiru. Dhuunfaadhaan waan maqaa kee ol kaasu dalagde moo hin dalagde. Amma dhaabbate yaaduu jalqaba maal guutuu jedhee na ofii nama gaafata. Tokko injiinarummaa guutii jedhan. Tokko faarmaasii guutii jedhan. Tokko hakima ta'ii jedhan. Tokko akkaawuntaantii ta'ii jedhan. Asii waa biraatti mama achi waa biraatti mama. Namichi kun maal gaafataara? Maal haa ta'uudha miti? Waggaa kana hunda guutuu maal ta'uudhaaf barataa turte? Akka namicha buufata konkolaataa bira gahee eessatu hundee wayyaa maal garaagarummaa qaba? Garaagarummaa hin qabu hin barre. Tokkoffaa bahee qormaata fudhee dabarfadhee gaafa jedhaa sana hunda ta'aabu bakki deemuu barbaadamu san hin baramne. Akkuma keellaa karaan itti dhufee foorumii sanatu dhaabeeni malee siraa callisee deemuuf ture ammas. Foorumii qabee yaadi jedhe. Achiin booda tokko kana ta'i jennaan nama dhagahee of otuun dhagahin keessoo isaa otuun laaliin gorsa namaa fudhatee waa bara mana barumsaa wayiitti seena. Foorumii wayiitiin achiin booda filannoo namaatiin jiraata jechuudha. Kana baradhuu namatti hime keessoo isaan dhageenye maaltu naa wajjin hin deema maaltu anaa malaa jedhee otuu of hin gaafatin booda barumsa jibbuu wayii dhaqee yuunivarsiitti barata. Akkas ta'u otuun bare silaaniin baradhu jedha. Garuu maal hojjedha al tokkotti seeneera inuman fixaa jedha. Gaafa fixee dhufe ittiin hojjetu. Taabbiin sun hundi lafatti gatame baratee namni jedhamu sun dhaqee yookiin markaatuu qalee naggaadee ta'a. Waggaa kana guutuu wanni qabsaa'ame achitti gatame. Maal ennaa maal barbaannaa kana baruu qabnaa lama jenne miti. Sadaffa'u eessa jirraa? Eessa jirraa maalirraayi? Bakka gahuu barbaannurraa hammam fagoo jirraa? Bakki nu amma dhaabbanne eessa? Bakka dhaabbanne eega barreen booda konkolaataadhaan hin deemamu, xayyaaraan hin deemamu, baaburaan hin deemamu, lafoo hin deemamu. Bakka hin deemuu barbaadu sana dura bakka jiru baruun qaba. Bakka jiru kun kamitti dhiyaata? Yoo kun barame malee rakkisaadha. Akka hawaasaattis rakkinni guddaan maalinni? Hawaasni keenya maalirra akka jiru quban qabu. Bara Haayila Sillaasee waliin wal dorgomsiisuu barbaada.
Haile Sillaaseen eega kufee waggaa 50 gaheera. Yeroo hundumaa durii fi har'a yoo wal dorgomsiifne maal inni dhumarratti alhamdulillaadhaan baana. Alhamdulillaan kun hin fayyaddu. Maaliif hin fayyadne bareeda jirraa jechuudha miti. Garuu bareeda immoo hin jirru gaa maal goona. Alhamdulillaan bareedduu miti jedhaan jiru waan. Wanni nuti wal madaalchifne duriif har'a yoo jenne har'a haala gaariidhaan bareeda jirra. Garuu karaa kamiin wal dorgomsiisuu qabna. Bakka nuu malurraa hammam fagoo jirraa jennee bakka nuu maluuf waan irra jirru wal dorgomsiisuu tokko. Waan uummanni biraa argate irraa wanna nuu arganne hammam walirraa fagoo jirraa sanaa wal dorgomsiisuu. Waggaa darbeef barana hammam walirraa fagoo jirraa kanaa wal dorgomsiisuu malee duriif barana yoo jenne kufaatii ta'a. Maaliif yeroo hundumaa gaarii jirraadha wanni nu irra geenyu yaadne. Gaarii jirraan immoo nama raffifti. Kanaafuu maal inni haala adda addaatiin of dorgomsiisnee eessa jirraa? Bakki nu jirru sun baramuu qaba akka uummataatti. Akka nama tokkottis baramuu qaba bakki an jiru. Yoo sun barame malee milkaa'uu hin danda'u. Maaliif hin dandeenye? Namni tokko bareedan jiraa jedha. Yeroo hundumaa nafsiyyaanis shayxaannis akka nu bareeda jirraa akka jennu barbaaddi. Warri kaanis kana barbaadu. Maaliifi? Namni bareedan jira jedhee rafaa. Miti rifatee dammaqee qabsaa'ee hin jijjiiru bareedan jira jedheera. Fakkeenyaaf nama tokkotu subii dabalatee waqtii shananuu masjidatti salaate. Maasha Allah masjidni subiin nama muraasa dhufee salaate uummanni hedduun hin rafaa. Alhamdulillah bareeda jirraa jedhe. Maal laale? Nama meeqatu yeroo afur salaata afur masjidatti salaate subii kana manatti salaataara. Ani immoo masjida dhufee salaate silaa khushuu'aa qabamoo xumaaninaa qabamoo akka rabbiin fedhe sana guuttatee salaataara sana laaluu otuu qabu warra manatti hafe laalee dhumarratti maasha Allah bareedan jiraa jedhe. Alhamdulillah jedhe achi keessa immoo dhuftee shayxaanis bareeda jirta rafi jette. Warri manatti salaatanus bira dhaqaa inni su shayxaani maal jedhaan yeroo jamaa afur salaata masjidatti salaate isii kana immoo yeroo isaatti manatti salaatte nama meeqatu rafaara amma ati kaatee aluma isaaniin bahu manatti salaatte maasha Allah nama danuu caaltaa jedhaan innis alhamdulillah jedhe. Warra immoo hirriba keessa salaatti darbeeni eega aduun bahee subii salaatuun biras dhaqe salaata afran yerootti salaatte. Subii immoo eega aduun bahee salaatte garuu nama meeqa jira kan immoo salaatu man salaanne. Alhamdulillah atis bareeda jirtaa jedha. Isa salaatan salaanne biras hin deema. Yoo biyya ta'e ati shahaadaa jetteetta waa meeqaan caaltaa nama meeqa jira gaafirri atis bareeda jirtaa jedha. Bareedan jira gaafa jedhan rafuudha karaan jiru. Kanaafuu bareeda jirraan waan gaarii miti. Bareeda jiraachuutu waan gaariidha malee osoo bareedan jiraatiin bareeda jirraa jedhanii gaafa yaadanii kufaatii taati. Kanaafuu maalirra jirraa kan jedhu kuni ifa ta'uu qabaa. Bakki jirru kun baramuu qabaa. Diinagdeedhaan eessa jirra? Barumsaan eessa jirra? Hawaasummaadhaan eessa jirra? Wanni hedduudhaan madaaluu qabna. Amma rakkinni jiru maal inni? Bakka jiru kana wallaaluun dhugaadhaan lafarra jira. Fakkeenyaan isinii kaasa. Akka muslimaatti fudhannaan ummanni muslimaa waa hedduudhaan ummata kaafiraa caalaa jenna. Kaafirri waa meeqaan nu caalammoo gaafa jenne sammuun keenya shingettu akkamitti kaafirri nu caalaa jetti. Nu caalam. Maaliif caala? Imaanaan caala malee waa biraatiin nu caaluu danda'a. Miti madaallii itti wal madaallu finnee karaa imaanaatiin karaarraa maqe malee barumsaan nu caaluu danda'a. Diinagdeen nu caaluu danda'a. Tooftaadhaan nu caaluu danda'a. Waa hedduudhaan nu caaluu danda'a. Kanaafuu kallattii ittiin durfamne caalamne sanaan akkamitti irra qaqqabnaa jedhanii yaadurra nun caala nu jennee waan gaggaarii ofitti himnee jalaa baana. Akka biyya keenyaatti rakkina hedduu keessa jiru. Fakkeenyaan isinii kaasa. Biyya Arabaa warri baqatu. Liibiyaa jedha, Saawudii jedha, Imaaraati jedha. Biyya Arabaatti warri yaa'u parsantiin 90 wali muslima. Maaliif muslimni akkana ta'e? Maa uummanni biraa maaf iyyaane? Maaltu hanqate?
abbattan ilaaluu qabdu. As dabalatee Baaleerra, Arsiirra, Jimma dhaqaa, Walloo dhaqaa bakka hedduu musliimati yaa ijoolleen keenya achitti duute, achitti dhumte, biyya alaa yaa maaltu argame maaluma biyyaa yaa saara. Waa lama tokko rakkina dinagdeeti. Lammaffamuu achi wanni jiru sun kana caalaa jedhamee propaagandaa dalagamee dallaalaan haa ta'u, feesbuukiin haa ta'u, maaliin haa ta'u, waan adda addaatiin haa ta'u kana. Yoo dinagdee laallee ummanni Itoophiyaa guddataa deemaara. Lakkoofsi Itoophiyaa keessatti kan ummataa lakkaawamee akka Awurooppaatti bara 2005. Bara 2005 lakkaawamee ummanni Itoophiyaa miliyoona 74.6 ture. Waggaa 19 hadhaa lakkaawame. Idi har'a 2025 galee Awurooppaadhaan. Idi waggaa 20ffaa keessa galaaraa jechuudha. Waggaa 20ffaa kana keessatti ummanni Itoophiyaa miliyoona 49 dabale. Miliyoona 49 dabale miliyoona 100 wanni afur Quraana keessatti himameera. Yoo dhaabbannee ilaallu wanni rakkisaa ta'e maalinni akkuma sila jedhee hojiidhaan wal qabatee dorgommiirra akka jirru irraanfatamee hojjechuun qofti kaayyoo ta'e. Hojjechuun galma wahii gahuudhaaf gaafa sana dalagnu wanni lafarratti mul'atu jira. Sanaa wajjinii wal dorgomsiisaarra musliimuma ta'uu keenya qofatu akka waa hunda fitneetti muslimni of ilaalee nu warra muslimaatu nassaramaa jedha. Nu warra muslimaatu jannata seenaa jedha. Nu warra muslimaatu olaantummaa argataa jedha. Alal ardal waaqee gaafa deemnu kan bakka hedduutti rakkataaru muslima. Kan injifatamaaru muslima. Kan ari'amaaru muslima. Kan diinagdeen harkan jirre muslima. Kan hojiinsaa bareedeen argamne muslima. Waa hedduu irratti dudubbeettafneerra. Biyya alamaa yoo dhaqxani warri godaananii biyya adda addaatti faca'an warra muslimaati. Biyyi immoo itti godaananu biyya kiristaanaati. Afaaniin immoo nutu caalaa jennee iddoo hundatti dubbataara. Maaltu kana ta'e jennaan rakkina wayitu jira jechuudha. Hamma rakkina sana barreessirreessu nutti Qur'aana keessatti Rabbiin nu himeera. Maal jedhaa? ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجزى به أكسين هويتني متي أكا ور كتابا سن كريستانا في يهودانس هوني متي أكا جرفت أنسانس متي ما لنان من يعمل سوءا نمي هجيغ إيدلغي يجزى به جزاء ساني أرغتا دنيا تسني أرغتا آخرات تسني أرغتا مالي مسلم وانتانيف دوغور دلغا هوجي قدي دلغا أجرين سانو تنفتون جدمو نمي قدي دلغي أجرين قدي رمسانة تنفتي نمي وانغاري دلغي وانو وغاري سانة تنفا ورقانيس يهودانيس نو يهودا وانتانيف ربي واهندان نبرا جراجدن warri nasaaraas akkana jedhan warri mushrikaas akkana jedhan warri muslimaas kan immoo kan jedhame warra sahabaatiin jararratti bu'e laysa bi amaaniyikum akkasin feetan sanas miti wala amani ahli alkitab akka warri kitaabaa sunis hawwanii fedhan sanas miti man ya'mal su'an yujza bihi namni hojii badaa dalage namni hojii gadhee dalage akkuma dalage sanaan gadheen sun itti dhufti muslima waan taaneef nunniftu. Qur'aana keessatti gaafa laallu karaan ittiin dorgomanu karaan ittiin sadarkaa argatanu rabbiin nu lakkaahee kaa'eera. Jara kana waliin laalame tokkoffaa rabbiin maal jedha suuratul mujaadalaa keessatti rabbiin maal jedha ilmiidhaan wal qabsiisee مالني آياني يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات درجات كان أرقموا لما استلك كوامير مال جرامي إسن كيسا ور أمني في ور بكم سكبوا
ربين درجة الآن والفولي جنب مالتو إبسمي وعلمت إبسمي تكو إيمانا تكو بكمسا إيمانا كبا بكمسا كبيو جنيهم انتو لما نولدوك إيمان نكون إسلام ما كفت أمنو سمتي إيمان نكون جرينيا دنيا كينيا كيستسي نملكاها بكا كننغها وانا بربادين أرغد جدني أمنو نس أتشكي سجرتي مالي في رسول ربي صلى الله عليه وسلم حديثا مال جدن ربين حديث القدسي كيستي أكنا جديرا أنا عند ظني عبدي بي غربيچكو أكا أنا يادتنا أرغتنا أكا ربين إس سموسا كيستي قلبيسا كيستي أكا مت ربين لا را كنجدوسون جرين يسارتي سمتي تدفايچو كنا يچوني وان آخرا قفان أمنومت إيمان مطلقا أكا دينت كافدوفنا أكا دينت أكا ملكا هوتس أكا انجفتشوت أمنوتس وانا دادات كافدوفني سنرتس كنجر لما لكوفنا متي مالف مالي إيماناف علمي لما سدفانو إيماناف علمين قفتن قهو وجي بربادا أمن نجني تيني درجان انجرو بيكني را مال فيدا بيكون يوتيني وجني بيكون كايونسا هججو دافي علمين كان برتمو بيكم سيكن سسابمو مال غجو داف اتي وججو دافي كنافي رسول ربي صلى الله عليه وسلم ور علمي قرأيه عالم جدمو داف يوكان مورّوان بيخن الرد أوف فولاني ملسول آف يو أكسف كايون ساتئ كسارة أكتئ حديثة كيسة كنمان كناف ربين جهنم نمك كنا قل شاجنا بيكم سكرو نبرت ما نكايون جرا جنان كايون جرا وجه چومت عالم جدمو بيكا جدمو ركايون أمتا وان بيخن الرد أولتاني ملچو دفدين جرا ملي hojjetanii beekumsa jaraasun jaras fayyade biyyas fayyade rabbiin birattis qormaata akka dabarfatanoo miti yoo gaafa sana ta'e kufaati ta'a jechuudha sadaffaan maal inni jenneerra hojiidha darajaan tokko kan ittiin argatamu sadarkaan ol kan fuudhamu tokko maaliini hojiidha maal jedha walikullin darajaatin mimmaa amiluu هندوما جراتيف درجة ربين كائرا مالين مما عملوا وانما وجتنين أكما جر وجتن سنة درجة أرغتون نمتك وارغتي بكما سنة درجة انسا قدالان كان ديمس أكما سنة مما عملوا جد ربين متي هجتشورا هجيرا والقبط وتو وجتين درجة هون انجرو تعني نو أكسي والربلوتي والركناتي والرزنا كنا يوجني yoo qabatamaan hin wajjanne jiru jechuudha sadaffa afraffaan immoo maalinni qabsoodha jechuudha hojii wajjanne callifnee taa'u miti hojii wajjachuun jijjiirama fiduun milkaahuun qabsoo barbaaddi maaliif duniyaa kanarratti nu qofaa miti kan jiru nama hedduu jira fedhii hedduu jira qaama hedduu jira galma hedduu jira hundinuu kan ofii qaba achirratti immoo sayxaanni jira achirratti immoo nafsiyyaan jirti achirratti munaafiqni jira achirratti immoo ummanni kan jira hedduudha kan jiru kanaa waliin gaafa hojii wajjannu ofii wajjiniin qabsaa'uu nafsiyyaa waliin warra diinii keenya gufaa adda addaatti fiduu barbaadu qabsaa'uu barbaada kanaaf rabbiin haala kana keessatti maal jedhe waa'ee kanaatiin wal qabsiise ayaa quraanaa keessatti والذين جاهدوا بأموالهم وأنفسهم درجات جل ربي ور نفسي أوفيتين كبيني أوفيتين كبساه درجات ألفو درجات جراجل خرانتين أفرفان صدركان أرقمو كراتين كبساوتين أما أسكيستي ورفني أفران كان قوتنان درجان كينيا أولكا دنيا رتس آخرة رتس كنوا أجتس إيماني برباچس أستس إيماني برباچس ملكا هوداف أجتس علمين برباچس أستس علمين برباچس
achittis hojii barbaachisa asittis milkaa'uun hojii barbaada qabsoon achis hin barbaachisa asis hin barbaachisa kanarra qabbannee gaafa laallu eessa jirraa kan jedhu of laaluun barbaachisaadha akka rabbiin nurraa fedhetti sila akkan jedhetti maaliif uumamne ayaan ifa godhee kan rabbiin nutti hime تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ليبلوكم أيكم أحسن عملا يروكم من الرانفتنا ليبلوكم أيكم أحسن عملا إسن قرماتشو بربادا إسن كيسا إنتو الرجال وجي بريدا دلقا الرجال ورد لقيتو ددركا أرقتا صدركان درجان كان نفو الرجال caaluudhaaf immoo karaan jiru karaa afran kan hawwiidhaan caaluun hin jiru fedhiidhaan caaluun hin jiru ta'anii abjuudhaanis caaluun hin jiru hojjechuu barbaada amanuu barbaada ilmii barbaada qabsaa'uu barbaada sana malee hin jiru jechuudha yoo akkanatti mul'anne malee caallee dhufuun hin jiru warri qara'uu hin barbaanne warri hojjechuu hin barbaanne keessattuu dhaloonni amma gadi dhufaa ol dhufaaru kun rakkinni maalinni karaa gabaabduun eessa jirti dhaqwaaraa jedha waa hundarratti ilmis taanaan akkamitti malee nu ta'abbiin barbaannuu jedha duniyaas taanaan ta'abbiin barbaannu aqwaaraatiin eessa aqwaaraatiin barbaaduun bareeda garummoo wanni hundi aqwaaraatiin qabu wanni aqwaaraatiin qabna jira dirqama keessa garaan bahuun barbaachisu jechuudha beekumsaaf wanni isa bakka bu'u hin jiru beekumsuma bakka karaan biraan jiru akkamitti baranna nama beekum bira dhaqanii ta'anii barachuudha yoo nu hin baranne rakkinatu nu mudataa deema maaliif biyya keenya keessatti ummanni biyya baay'inni isaa guddataa deemaara guddataa deemuun kun khayriis qaba fitnaas qaba khayriin akka biyyaatti ummata guddaa qabaachuu waan gaariidha waa hedduudhaaf fitnaan isaa immoo ummata guddaa kana maalitti goonaa kan jedhu gaafa dhaabbanne ilaali yoo warri ulamaan qabnu du'aatonni qabnu hayyoonni nu qabnu nama finnee jara bakka buusaa hin deemne ummanni kun baay'atus jaahila baay'ataaraa jechuudha maaliif warri keessaa baratee ilmiidhaan darajaat sadarkaa gahe waan adda addaatiin darajaat warri gahu yoo keessaa hirrataa deeme ummanni kun sirriirra hin jiru haala dhaabbannu keessatti dorgommiin kun ilmiidhaanis akkamitti darajaa irra geenya namni jiru of dhaabbatee ilaalee akkamittan kallattii hundarratti sadarkaa ol aanaa guddaa irra gahaa kan jedhu kana yaaduun dirqama keenya tokko tokkoon keenya maal naa qabattanii kaayyoon ittiin madaalamnu maalinni qormaanni sun hojiidhaa kan jedhu tokko lammaffaa hojiidhaan caallee argamne darajaa wayii sadarkaa wayii irra gahuudhaaf waa afran guuttachuu janna miti kana walii gallaan immoo waa biraa shanan isinii kaasa wanni shanan sun maalinni akka nama tokkootti namni tokko milkaa'uu gaafa barbaade waan shanan kana guutuun waajiba isaa ta'a tokkoffaa an eenyunni jedhee obbaruu qaba sammuu keenya keessa waa hedduutu shayxaannis waa hasaastee keessa kaa'uu barbaadde nafsiyyaanis fedhii wayii uumtee sammuu keenya keessa kaa'uu barbaadde mootummaanis waa wayii nu keessa kaa'uu barbaada ummanni munaafiqaas waa kaa'uu barbaada warri miidiyaas waa kaa'uu barbaada warri siyaasaas waa kaa'uu barbaada haadhaaf abbaan keenya ijoollummaadhaan nu keessa waa kaa'uu barbaadu aalimoonni waa nu keessa kaa'uu barbaadu nama hedduutu waa nu keessa kaa'uudhaaf yaalii godhaa sammuun keenya mana fincaanii ummataa miti mana fincaanii ummataa beektu miti nama gara deemaa dhufetti boola yookiin bilishaan